Guddifnaan akka hotiyyan na guddise, akka hotiyya jalatti hin guddadhe. Akka wanti yoo diqqaate ilaa amma lubbuun jirti, ammallee Rabbi lubbuu isii haa kaa'u. Akka kayyuun kiyya armii ta'aniiranii, akka wanti garuu hanga ammaa lubbuudhaan jirti. Hanga sadarkaa ammaati yoo diqqaate waggaa 85 akkas naannoo sanii olillee ta'uu danda'anii, hagas ijaanuu ilaalanii waa hunda wannan jedhan. Garuu haa ta'u, garuu wallaahi hanga ammaa dirasi jaalalli isiin abbaa manaa ofiitiif qaban jaalala addaati. Jaalala addaa abbaa manaa ofiitiif qabdi. Kabajaa addaa abbaa manaa ofiitiif qabdi. Kabajaa addaa. Laal, ka amma naan waan hidhaan namni wal bulchu kana, kan amma naan waan hidhaan namni manarraa wal baasu kana, kan gizee abbaa manaa takka dhahe isiin lama dha'uuf fiiddu kana, an dubartii haadha manaa abbaa manaatitti deebii deebiftu walmarraan arge. Dhufee dhaloota keenya kana keessatti hin arge. Wallaahi, jaartii jaarsa dha'uuf fiiddu dhaloota ammaa kana keessa arge ani. Dhaloota keenya kana keessa arge, bara keenya kana keessa. Eebidha abbo, jaartiin jaarsa dha'uuf fiiguun, jaartiin jaarsa dha'uuf fiiguun jechuudha. Jaartiin jaarsa arrabsuuf fiiguun. Abbaa manaa kan kee gaafa inni hiriyyaa ofii bira jiru waan jettu laalladhu, waan itti dubbattu laalladhu. Because hiriyyaan kan kee isaa suni manattiin isa gala, boru maqaa kan keetiin isa kana salphisan, boru maqaa kan keetiin isa kana arrabsan jechuudha. Aarii keessa jirta, hin dubbatini. Kifilii tantee bultii ol galchi, ofii gadi qollofiitti ukkaamamii ciisi, haasirraa galu aarii. Gaafa aarte waan asirraa dubbattu waan hin beeknee fi waa hin dubbatin. Anama gaafa aaree jedhe laal, achi garagalee imimmaan gugurdaa tokko dhab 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 gisee gadi godhe narraa gala. Imimmaan gugurdaa tokko dubbachuu irra yoo boo'e irra filadha jechuudha. Maaliif? Gaafa bootte waan aarsaa si kanfalchiisu wayii dubbatta. Dhiirti ammoo homa diqqoo sirra eeggatti. Homa diqqoo jechuma tokko sirratti eeggatti. Homa xiqqoo sirratti eeggatti. Jecha ati tish jettu sirra eeggatti dhiirri. Akka kan keetii miti. Akka kan kee hin dagattu dhiirri. Jecha takka ati tish gisee jettuun sirra eeggatti. Jecha ati wannoo jettu wayi. Ammallee gisee inni hiriyyaa ofii bira jiru. Gaafa inni hiriyyaa ofii bira jiru inuma kabajaa dhiira. Yoo dandeette jaalala isaa ibsiif, hin dandeettu taanaan dhiisi. Si arrabse, waa sin jedhe, waa si dubbate, akkuma nama hin dhageenye. Because dhiira bira jira. Dhiira akka isaa bira jira. Dhiira bira salphisuun hiixattee ilma haadha akkasii. Maaliyyoo akkasii. Ana abbaa kan kee maaliyyoo akkasiitiin akkas ta'e. Maalii akkasitti akkas ta'e. Ana akkas na taate, yoo ana akkas hin godhini, yoo ana maaliin ta'ini, kana nyaadhu, bayi mana gadi yoo sin jedhe, simatu gursummeetti ta'e lammaffaa heerumuudhaafi salbaaja qabattee zoortaa jechuudha. Kasan hin geennettuu dhatta. Kan qoricha sirnaqee fuula kan kee ija qotee si keessaa baasu dhatta. Si kartafee si qalee siree jala kaa'ee torbaan tokko guutuu sirra nyaatee sirra dhugura dhatta. Arraba diimaa kan kee kana yoo hin laallatin, arraba diimaa kan kee kana yoo hin qusatin, arraba diimaa keessan qusadhaa. Dubartiin irra caale wanni isiin hiikamtuuf, wallaahi wallaahi, Rabbii summa wallaahi isiniin jedha, serious ta'ee jechuudha. Osoo nikaan kun kan harka dhiiraa ta'e kun, kan Rabbiin harka dhiiraa godhe kun, kan Rabbiin harka dhiiraa godhe kun osoo harka keenya keessa godhe, torba hiinne torba heerumne maal jettan? Akka kennaaf torba hiinne torba heerumne. Nikaan kun osoo hadha harka dhiiraa keessa jiraachuu baate, harka keenya keessa jiraate, obsa hin qabnu jechuudha. Torba hiinne torba heerumne. Obsa waan jedhamtu nu keessaa fuudhe Rabbiin. Arraba keessan diimaa kana eeggadha. Irra deebi'ee isinitti. Garaan keenya qulqulluu, hammeenya hin qabnu, ee, arraba keessan diimaa kana. Jecha dhiiraan jettu. Dhiirri homata akkasii eeggatti. Dhiirri homata akkasirra eeggatti. Dhiirri homata akkasirra eeggatti. Homata akkasirra laallatti dhiirti. Warri comment badduu harka surree keessatti darbattee hoo'i darajaa haraaraadhaa, temperature haraaraa keetii over si dhufee waa barreessitu argaa jira. Waan argaa hin jirren seenaa, waan argaa hin jirren seenaa. Comment badduu caale comment gaarii caale, comment gaarii 100 irra comment badduu takka dubbisaa. Sun akkasi. Amma maaliif miira keessa jira? Nama nama guddaa ta'ee jira. Time kiyya kanadha, kana sa'a kana wanni dhufee fi hamma danda'eeni obboleeyyan kiyya waa dhaamaaf jedheetiin dhufe. Waa dhaamaaf jedhee dhufe. Kanaaf amma yeroo arrabaan qabu ishii soori. Tokko san maal osoo dubbataa jiru koomentii wayii argee. Arraba badduu sirraa eeddi dhiirri. Dhiiraan gaafa waa jettan ammallee irra deebi'een isinii hima, ammallee feetu jaaladhu dhiira san, feetu hin jaalatin, feetu itti heerumi, feetu itti hin heerumin, garuu dhiira gaafa waa jettuuni arraba diimaa keessan eeggadha dubartii. Arrabni keessan lafeen qabu, lafaan nama dhaya. Gaafa waa jettan waa laalladhaa. Waa laalladhu, bishaan itti gad dhugi. Ibidda si keessaa mallisu san bishaan itti gad dhugi. Dani hun bishaan itti gad dhugi. Hundan uffatan, hundan dubbatan waan ta'eef bishaan itti gad dhugi. Hiriyyaa ofii bira gaafa inni jiru laalladhu. Jecha jettuun laalladhu. Guyyama jalqabaa bismillaahi jettee abbaa manaa kan keetii waliin jireenya eegaltu harka itti ol fudhachuu abbaa manaa kan keetii ofirraa dhiisi. Sirraallee hin bareedu, siifillee gaarii miti, ammallee inshaallah 70 heerumi ati. Barata sii ta'a. Arrabni kan kee kasi jarjaruu fi harki kan kee kan ati abbaa manaa kan keetitti ol fudhattu barata sii ta'a, 70llee heerumi inshaallah. Jimmaallee bahii Arsii dhaqi, Arsiillee bahii Jimma kootu, Jimmaallee bahii Wallollee, Wallaggallee dhaqi, bakka feete naanna'e. Ati abbaa manaa keetitti harka ol fudhachuu eegannaan barata sii ta'a. Isa qixa dhaabbattee loluu, isa qixa dhaabbattee arrabsuu eegallaan barata sii ta'a. Arraba kan keetiin jarjaruu, waan argite daddarbachuu eegallaan barata sii ta'a. Ati tama seenaa baatu, tama uramaa baatu taata jechuudha. Seenteetuma baatu taata. Dhiirri ammoo akkaataan aadaa kennaatti, fakkaataan safuu kenna, jiruuf jireenya kennallee garagara ta'u, dhiirti dhiira tokko. Dhiirri dhiira tokko. Amma warra biyya faranjii kana yoo laaltan, osoo fuudhanii garaacha isaanii maashinii gubbaa kaanii coggaarraan isaanii hin jiru dhiira biyya faranjiidha. Wallaahi, dhiira biyya faranjiidha, osoo fuudhanii coggaarraa isaanii fuudhanii, garaa isaanii fuudhanii, osoo waan maraa marsiisan taate, garaan isaanii hundi shaashii biyya keenyaa isaanii beektanii miti, gingilchaa ta'ee saabbatee jira jechuudha. Waa jennaan naan waan itti waamatti, waa dubbannaan naan waan itti waamatti, haadha manaa isaa akka waa jedhatuun hin qabu, akka waa itti dubbatatuun hin qabu, akka waa itti wanna jedhatuun hin qabu. Waa jennaan naan waan itti waamatti, waan naan waan hin bultii jechuudha. Giddi funyaan qabdee bulchaarti. Mootummaa abbaa irree ka jedhan san. Coggaarraan isaa hin jiru, gubate. Achi badee ji'a 3, ji'a 4 gara biyyaatti badee, ji'a shanfa ja'afa taa'ee achi deebi'a. Waa coggaarraa magarfatee, aanan dhugee, dinichaa nyaatee, qilleensa Oromiyaa tana keessa deddeemee, maal maal jejjedhee, faaxee tanniin wali waa wanna jejjedhee, waa ubbadadee, ka du'e kun, ka ciccite kun achi deebi'a. Ka macureen isaa bishaan ta'e kun. Waa dubbannaan naan waan hin sirree jala ka jirtu kan hin beekan qululululu surree ofii caccabsachuu dhaba deeme, gaafii takka malee kootima ofiitiif surree ofii caccabsachuu. Gaafaan gadi bayi harkatti ofii ol qabee isgoo abeetidha manarraa ba'a. Isgoo abeetidha manarraa. Manarraa bayi, isgoo abeetidha. Gaafaan hin jiraatti, ijoolletti ofii guddifata. Jaartii shishaa taatee jiraatti jechuudha. Jaartii shishaa taatee. Biyya deemtee miskiina wayii ka ilkaan jalaa baasee ka gubbaa ganaa baasu wayiitti heerumti. Wallaahi. Miskiina wayii jechuudha. Anuu badee deebi'e. Miskiina wayii. Ilkaan jalaa baasee ilkaan gubbaa ganaa reef biqilchaa jira. A'oo ganaa reef biqilchaadha. Kaatee itti heerumtee achii fiddi. Nama takka wayii dhiyoo tana maal naan jette, mala si gaafadha. Mala si gaafadha, mee naa deebis. Hayyee jedhee deebiseef. Ameerikaa kana jirti na fakkaata, I think. Deebiseef. Maali jedheen. Mala wayii si gaafachuu barbaada, mucaa wayii fidadhee naan jette. Hayyee, eessarraa? Biyyarraa. Hayyee, fiddeette goote. Mucaa wayii fidadhee kunoo biyya kana dhufee afaan nama wal arrabsaniin sana waa afaan na qabee dubbadhaa miti. Akkasuma naan jedhe, akkuma namni biyya kana waliin jedhu san akkas naan jedhe, ji'a 3 gaafa gahee jedhe akkas naan jedhe. Mucaa maalii? An mucaa isiin fidatte kana maal si jedhe, waa mucaa wayii ufii wayii biyyarraa fidatte wayii na fakkaata. Waa mucaa wayii ufii, mucaa wayii ufii wayii kadhalte wayii biyyarraa fidatte wayii na fakkaata. Adaa isin jaarsi miskiinticha biyyarraa fidatte. Hayyee, badabbo'e. Akka faranjii waliin jettu san naan jedhe, mee malamaan na dhalta, amma naa dhoofta, amma biyyatti illee deebisa jedhee, namni illee na dhooggee, dhiisi haa jiraatu naan jedhanii, maan naan jedhanii, akkas naan jedhan. Sareetii een jedhee. Ati silaa waa jaarsaa fidattee, waa jaarsa godhachuuf fidattee jedhee. Ee, jaarsuma kiyya jedhee fidee. Mee suuraa mucaa natti ergi. Mucaan reefuu areeda baasaara. Urmi maafuu areeda baasuu dhabee, daa'imummaa ta'e san rabbitu beeka. Dhiirri gari garii amma dhiira garii garii qaamni isaa qorra. Dhiira garii garii amma ka dhiirni isaa qorraati jira, ka dafee wanno hin jenne, dafee hin ho'inetu jira, ka qaamni isaa, dhiirni isaa qorraadha. Namoota tokko tokko bar dhiirni isaa baay'ee ka qorraati jira bar. Gari garii ammoo ka qaamni isaa ho'aati jira. Qaamuma isaa kanatu qorraa ta'e, areeda baasuu dhabee. Waa daa'imummaa nuti jiraattee hin beeku, garuu gisee achi ilaalu mucaan dhiiga daa'imummaa kana qaba. Kun ilma keeti moo jaarsa keeti jennaan, achumaan tama gurbichi jedheen san jettee bilookiin atti chillim. Tama gurbichi jedheen san jettee bilookiin. Hayi. Bagan sin jedhe jedheen, silaa garaana nyaatte ilaalan, amma silaa yeroo san garaana nyaatte, ee miskiina, carrama keeti, iddilima kee jedhee qalbiin tun na cabde. Tama gurbichi naan jedhe jette san ofii naan jette dhufte. Baga si dhiise jedheen kaa, wallaahi achi siqee taa'ee ilaal. Ixaanatti irra kaadhee taa'ee, baga si dhiise jedheen, dhiira hunda rabbiin isa sittaa fakkeessu jedhe, ilaal, du'aayitii sanatti gadi godhe gad taa'e. Maaliif isin hin jedhe? Mee kana maaliif isin hin jedhe beektani? Kana maaf isin hin jedhe? Jechi suni, jechi baratan sun mushkilaa guddoodha. Tani abbaa manaa duraanii ofiillee abbaa ijoollee shanii sanumaaf hiitte isiin. Wallahi abbaa manaa ofii abbaa ijoollee shanii sanillee isiin sanumaaf hiitte jechuudha. Wanni dhiira biyya faranjii tana coggaarraan isii kun hin jiru waan isin hin jedheef. Coggaarraan isii osoo fuudhanii maraan jedhanii hundi isii jechuudha coraa fixatee, quunca'ee, luqa'ee, saabatee jira, irra hin jiru coggaarraan isaanii. Maaliif itti dubbatachuu hin danda'u? Biyyaa biyya faranjiiti, manarraa ari'ama, hin hidhama, hin hiraarfama. Miskiintichi keeyya eessaan dubbatama bar, bilisummaan qabdu bar. Biyya faranjiititti sadarkaa guddaa kan kennamuufi mirgi tokkoffaa akka eegamuuf saree. Sareetti aansee ijoollee, ijoolletti aanseeti dubartiidha moo akkam? Dhiirri garuu dhumarra aana. Akkuma ta'e ta'eeyyuu dhiirri dhumarra aana. Ka dhiiraa dhumarra. Rabbitu akkana godhe jechuudha. Miskiinticha kiyya. Rabbitu dhumarra godhe. Miskiintittiin qo'attuun tunillee ta biyyarraa fidanii, gaafa biyyarraa fidanii beeloftuu tan kun hin jettu, tana biyyarraa fidatee gaafa de gaafa achi keessa ji'a 5f 6 geette jette. What jettiin kunoo. Tabe Ameerikaa keessaan fuudhu jedhee, tama Ameerikaa keessaa ani numa hin fuune, hin du'a malee jedhee biyyarraa fuudha dhaqee. Gaafa dhuftu kun hoolaan miskiintitti abaaboo gizee fidanii itti kennan. Jettee dhaabbattee abaaboo tana fudhattee jettee laphee isaa qabattee dhaabatti. Gaafa ji'a 3 geggeettee jettee jette, what? Waatti tana baratte bakka isiin fuute rabbi haa beeku, akka girgiddaa manaarraa dubbiftu kaan. Miskiintichi kiyya maal abbaa ofii haa ta'ure. Tuwwaatti jettee jalaa bahate, irraani ka jedhan san dabaltee tun itti dhufte boollatam seena. Haadha Faaxee si fuudhee seenaa dalaguu jedha. Deebi bosona seeni, seenaa dalagi. Maal, haati Faaxee wayyaanee si fakkaatte moo haati Faaxee faannoo si fakkaatte kana fuutee seenaa daladdu? Deemi biyya bosona seeni, seenaa dalagi. Hantuuta. Si fuudhee seenaa dalaguu jedha. Deemi biyya, deemi bosona seeni, seenaa dalagi. Bakka namni sin beekne galiiti. Riphee lolaa ta'i. Gaafa mataa gudureessitee jette abaa'oodha jedhanii, shaneedha sin jedhanii lafaa si balleessanii, riphee lolaa ta'i. Mataa haadadhuuti dargaggeessa ta'iiti. Riphii lafa jala riphiiti, biyyee keessaa loli, biyyee keessaa, biyyee jala tarii, biyyee jalaa loli. Akkasi seenaa dalagi. Malee haadha Faaxee fuutee seenaa ka maaliiti ka daladdu? Ka jireenya addunyaa kana jibbetuyyuu haadha Faaxee seenaa dalaguu si fuudhee. Maal seenaa daladda na fuutee? Kan sanii fi kun already live keessanii ani irrumaan isinii tuttuqe. Irrumaan isinii tuttuqe. Anamma Ameerikaaf Kanaadaan deemne malee, Ameerikaaf Kanaadaan maal akka taate as taa'ee hunda isaanii beeka. Hunda isaanii dhageenna bar, hunda isaanii. Wanni nu dhageenna hin jiru, akkamitti akka jiraatan ni dhageenna jechuudha. Asii olii waliin jiraatan, tanaa oliin. Tanaa ol. Tanaa olii waliin jiraatan, iskoortii wal dhaabaa yeroo hunda jechuudha. Yoo hiike makara, yoo fuudhe makara, yoo dhiise makara. Amma yoo argite kun olaal gugurdaan kunniin nama meeqatu jira Ameerikaa tana keessa? Gugurdaan kunniin jaartiin qabu. Jaartiin qabu bar. Gugurdaan kunniin. Ari'ee ofirraa nagaan birdilimsii ofii keessa ciisa, gabbaa'ee cappuccino laxxoobaa. Wallaahi gabbahee ganama ganama cappuccinootti ofii tana laxxoobee, galgala pizza bitatee galee, laxa jedhee birdilimsii keessa ciisee fiilmii ilaala. Maal godhare? Yoo inni birdilimsii akkuma tasaa birdilimsii irraa harkifannaan naani waan ta'eesi. Tasuma birdilimsii akkuma tasaa ta'ee birdilimsii irraa harkifate taana naan waan hin dhufte. Tasa silkii namaa waliin haasofnaan naan waan hin dhufte. Ta biyya keessaa garuu falaxamtee, ijji keessaa baatee, maal taatee, tumamtee, waa meeqa taatee obsitee jiraatti. Isin biyyuma faranjii tana achi deemtee dhabi in jedhaa jiraatti. Ingiliffan gogaa kana harkiftee haasaya. "Let me finish, let me finish" jetti kunoo. TikTok kanarratti illee gizee gizee dhuftee asi "Let me finish, let me finish. What about talk you, what you talk about me? Let me finish. Don't talk, don't that this what." Waan isin haasoftu, waan isin dhiiftu na wallaalchisaa, ni dhaggeeffadha taa'ee akkanatti. Jaarti afaan Oromootiin lubbuu, qimamii, fiqirii, sukkaaree, burtukaanee, buskuutee jedhee fuudhe tana gaafa Ameerikaa dhatte afaan wallaalee afaan faranjii itti haasofti. Jaartitii immoo faranjii wayitiin mana na seene jedhee miskiintichi kiyya taa'ee gadda akkanatti. Afaan Ingiliffaa kanaan lafaa lukasaa kana lafaa rarraaftee gubbaa san irratti. Laati jarjar wa amalu sheexaan jedhan sanii hin jarjarinaa.